Ammaa lalaa oola. Brother. Akkamitti godhe duubaan? Qabdu kaayaniiti jennaan. Amma dhaabbate qabna. Brother. Maal dhaabbate qaba? It's okay, family tap tap copy link godhaayi. Naa galuu dide. Harmi kan kee biyya guutuu gahe jechuun maal jechuudha? Jigaan baadhee deemaa miti, okay? Jigaan maal? Adabami, adabami, dafiitti adabami. Kai sirbaa itti baniitti caffari. Gilaaf qabda rooza ndamaa mai. Maanti kolfamu? Haa, filigaa keessaa fillaan ni fillaan. Waan ati jettu tokko tokkoon si adabamaa mi'an. Anis si fila jedhamu magaa dura fe'uun. Ikkoo adabamire harma jettee mi harma laal kinoo hoofeeti. Si mul'ata? Si mul'ata laal kinoo haati kiyya yaaduu tola. Abbaa fe'een beeka kiyya. Akka warra kaaniitti kan jigee miti kan dhiirti sukkumaa oltu baadheetiin deemaa miti dhiirti akkana jette natti hin buutu okay? Dubaan akkamiin godhe harma kan kee baandiraa miti. Waan irraalleen ta'uu baate amma irratti ani heerumtuu miti akkamiin jigaa harmi kiyya. Bro. Hin heerumne. Dhaga'i kai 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 adabbii adabami kai isa eewwa. Kai adabbii kee adabami. Eenyu namni akkana si qofaaf giftii kan kun? Dhirsa kiyya yoon jedhe maal ittiin beekta? Oo dhiirsa keeti. Dhaga'i kai adabbii adabami. Hayyee adabbii. Adabbii takkaffaa ol kaatee sirbita. Adabbii lama kunillee adabbii kan lammataati beeki. Adabbii kaslaa adabamta amma. Adabbii takka ol kaatee sirbita. Ol kaatee nuti caffarta harargee kan ukkeerraa kaastee jechuudha. Adabbii lammaffaa kophee kan keessarra hiitee Hayu. gartee qoraallee hojjetta. Adabbii sadaffaan saamnaa nyaatta. Gowwaadha san. Gowwaa miti. Sii na aarse. Ani si aarsuun feenee ture. Sii harma kiyya bu'e, okay? Harma kiyya ta'e. Itti bu'uun Harma akkam? jigaa harma jigaa baattee deemta ka biyya ga'u jettee mi? Harmi kiyya. Akkas hin kennee bira. Kai. Ati haa. Kan kee keessa wayyaa tuulii akkanatti. Kopheen hajii jirta kopheen qabu. Okay, kophee malee jiraata. Hayyee wayyaa garaa kee keessa akkanatti tuuliitii jechuudha. Akka jaarsa guddaatti dullachaatti achi dhaabbadhuuti akti godhe. Kun adabbii lammaffaadha. Dafi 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 boo adabbii lammataa si eega. Akkas laati kun kan ammaallee si eeggata. Ilillii guutaa gaayis ilillii lama namni adda. Biqiltuu. Deems kiina koo. Biqiltuu wallahi huccuun kun stretch hin godhu. Indee huccuu kan biraan qabdu ati maan taate sila nama wayyaa hin qabne taate namni biraa ilillii takka family. Gandeen jira. Kanuma baafadhu. Hundaa garaa keessa kaa'ee dure. Huccuu hunda baafadhu. Kai ka godha Isa warra tokko malee inni adabbii godhe lammaffaa eegi. Okay, Thank you so much. biqiltuu wallisu. Ka'iitii sirba yaa maantu nuun ga'e nuun filannoo siif filata ol ka'iitii akka dhukkeerraa kaasee sirba kanatti Sirban baanu afaaniin. hin fedhu. Biqiltuun kalleessaa walaloo fa'aa uummata xiqqisaan sana dabne please. Please lubbu. Gandan jira. Waan fedhe. Ashaboo gaafadhu ashaboo naa kennaa jirin arraba kee irra baattadhu taa'e. Jaarsaa fi jaartiin dha. Maantu na bisaan dalagaatti jiran dhiisi amma sa'aatiin sagalii waan ta'eef ka'e kabira hojjedhu. Dalagaa maalii? Isa isaantu beeka amma ka'e ashaboo arraba kee irra godhadhu yookaan immoo kolgeetii jedhu godhadhu. Adabbiin adabbii dharee ka'e wayii dammoo shi sangaa godhadhu jechuudha. Imboo ani sangaadha jedhe. Ninja. Gizee 10 jetta gizee 10 fiiltara sangaa san godhattee boowaa jettan akka horiitti jechuudha. La ilaha illallah. Dafee adabbii kan lammataa si eega. Ol ka'ii kamaan bakka tokko teesseeti zamaano maan adabameen ka'i. Maal kiyya laalu feetisa? Ol ka'iiti kafeetee miti adabbii adabame ani gizee na adabde ol ka'iitiin si adabamaa miti zamaano guyyaa takka si dideetiin beeku waan na adabdu ka'i adabame. Haa qoy waan takkaa jira dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Wanni filtara jettu san irra naa geessi. Irran godhadha. Hin bu'a. Kuno. Qoy isaan dura qoy ilaalutti hin jira filtara keessa. Naan dhufne egaa. Barbaadi ni jira barbaadi barbaadi kinoo gizee maan kun ምንድን ነው inaansi bira gizee gad tuqxe si dhufa isaa booda inaansi gad tuqxee booda effect ka jedhu gad tuqxe. ከጡቄ ካልመጣልኝማ ውዴ ወይ Effect ka jedhu tuqi, san booda ka kiyyaa sii dhufa. Zamaanu qoosuu jira beeki. Giftara kiyyaa. Wallahi qoosuu hin jiru. Hayyee, kana godhadhu kunoos. Sayintu islaamni akka jibu miidha. Kunoo kana godhadhu. Kunoo. San booda Sangal. Sadii. Hin ga'u. Jedhi hundee 10. Umbaa sangal. Hin jedhin jan. Yoo hin jenne giiftii naa kanna hin jee. Jee jee jee, afur afur, jee jee. Umbaan sangal shan, umbaan torba, umbaa sangal, umbaan sangal. Ganaa si hafa jedhi. Umbaa. Ganaa si hafa. Deemsi deem finaanaaf. Umbaan sangal tarmee. Hayyee, isoo kennan adabbi. Kan silaa adabamte kan ammaa kun Bakki sadii. isa walmarratti hin qaxxaamne kan. Gizeen adabde anaa adisee anillee siin adabamu kee. Tokko lama isaa walirratti. Kan tura kan nagooti gaisa osoo isin jirtanii osoo isin jirtanii. Abdii koo, thank you so much. Glove keessa gadduqaa kennaa waan kennitan family, shaniin baay'isa. Har'a qixaatiin fedhan qixaatamee wallahi rakkoo. Adabbii lammataa keessa miti zamaanu, adabbii lammas adabbii takkaa sirra jira. Hin jirtu. Takka Ni jirti boo. Ijoollee fayyaan qabdu sun. 3300n gisee lama si moo'ee bakki. Networkii adda mure. ኧረ እባክህ otoo wal takaraakkarru geemni qabame networkiin adda muree hin jiru, okay? Boo, deemaa barreessaa fi family. Dhugaa rabbi barreessaa. Har'a naareen TikTokii takka haareen beeku. It's okay. Rakkoo miti, maal ni taphannaa mi gizeen namoonni illee adabameetiin jira deettiin shamaxxata. It's okay, tap tap godha. Karam shamaxxatte. Kara fedheen shamaxxatare. Yoo adabamteen si adabamaa. Dantaa qabdi duraan shamaxxatuu barte. Maal jette? Huccuma akkana dhoyfadhu, mee bakka dhoyfadhu. Miira keessa yoo galan gaa warri na jira jiru. Si hin jedhe beeki. Akkana dhoksadhu, akkana dhoksadhu. Illi sadii guutaa family. Geemni geema disrespect wal godhuu waa biraati. Okay, illi sadii guutaa. Wallahi hedduu hedduun aareerra. Ililli sadii naa guutaa family kaas jirtan. Miskiina wallahi. Irrifadhu fanis tana booda. It's okay. Atillee naan rifa ani geema takka sirra hafeemi gisee naa dabde. Kaleewu adabbii iddoo kan si biraa qabu ni beektaami. Ililli sadii. Dhiisisin jechuun turani. Kalee adabbii iddoo kan si dhiise ni beektaami. Sihi jedhe beeki, harmi kan kee biyya geessi ka jedhe sihi. Gartee ani nama gaafa na laaltu ani dhagaa si fakkaadha wayi dammoo gaafa na laaltu homeless wayi si fakkaadha. Akkamiin si godhame? Autism wayi si fakkaadha. Ililli sadii guutaa family. Waa'ee harma keetii maaltu naan geenne? Amma dubbachuun turre. Gadin jiiniin jeen gizee gajjettu ni mul'ata. Eegasii amma booda jettee taara mirqanuu jirta zamaanoo dhiisati waan jettu yaadachaatiin hin jirtu waan ta'eef it's okay. Ililli sadii guutaa. Dhiisa. Nama mirqanu waa yaadatu beekaniisa. Dhugutti hin jiru, warqamootti hin jira. Akka qabamaa jirtu ni beekaa beeki. Lubbuu ree wallee jinnee. Takkaffaa otoon adabbii sirraa qabu adabbiin irraa hin qabdu jette. Adabbii Namni jala teessuma lammaffaa. kafaltaatis. It's okay. Taa'u godhaayyee. Uummatummaa akka miggina asirratti tattaa'u jiran. Ambar TikTok kan yoom firraa dhiise na wayya. Ni naara billahi. Bilaash na aarsaa jira. Abdunaasir galatu suma naa wayyaan. Miskiinticha. Samii rokkoo. Kunis leencalloo bare. Hoggali takka biyya alaa naa dhaqaatti kottu wal jijjiirra. Ati kottu. Akkana giiftii siin kan hin ilaalta, kottu wal jijjiirra. Biqiltuu koo, nama qaalii. Na aarsiteetii jirta zamaan, otoo si jaaladhu si aaree. Maaliif? It's okay, dhiisi. Si aaree jira by the way. Otoo si jaaladhu akka malee otoo si jaaladhu waaqi. Wallahi family taaf godha. Ay, maal si godhe? Homaan goone. Oonarraa cufmee waan iyyuu kana. Arandenash uummata kanaa waliin lolchiise gadduruu. Jarraati itti banattee teessu kan. Itti banadheetiin teenya ofiin Waliin dhufe. dubla dalagaan isaanii. Hin jedhini, akkas hin jedhin. Ha. Haa. Ofiin irra dhufe. Ndi? Duuba maal irra kaatanitti artu? YouTube irra jira fakkaata. Bilbila kiyya irraan banaa jira miti, YouTube irraa banama. Biqiltuu koo. Obboleettiin si qabu gameettiin si qofa ni beektaa midhiifama naa godhe. Boo, akkan jettee garana nyaatirree. Ati nama jabaadha, namni jabaan nama hubata, dhiifama. Abshir. Sin jaaladha beeki. Anis hedduun si jaaladha. Hayyee. Jaalala normal maami? Yaa normalumaa si jaaladha. Silaa waan biraa akkana maal akka si jaaladhu feeta. Kawalti kun hin jirretti. Hin jiru jaartii qabdaa jedhanii sila akkamii sitti bu'an. Uummanni dafee haa kanatti hime kun uummatuma akkamii? Block godhee fixa warra TikTok jira jiru kana hunda isaanii. Namni kan Warri jannata fidee nuurallee. Namoonni kitaaba mana zamaana bituu turtan. Jaartii qaba Kitaaba jedhanii. keessan fudhadhaa. Warri maallaqa gashuu turtan kitaaba keessan fudhadhaa. Abaluun naa kennaa, abaluun naa. Torban kana niin dhufa daama. Dhugaa kan waliin tuunetti. Maaliif wal tuqna isa? Normal wal agarra. Ee, fageenyumatti hayaa waliin jenna, okay? Isin yaadiin isa. Aye. An ammas dhala harkaan fuudhan. Akkam goota ree? Akkamii salaamata nama gaafatta? Akkasii. Eeyo. Shari'aan hin eeyyamtuumi? Eeyyamtu. Okay. Ta murtii guutuu afaan ni eeyyamti. Saliin fira. Akka murtii guutuu afaan eeyyamti. Dubaay kootu situs Baddoo koo. Sadiin baay'ata meegasii qaatu qaba. An badhaasu araara keessan hin jibbine, maaliif na naquu darreef? Sadiin baay'ata family. Nama araara keessan hin jibbuu miti. An walitti isin hin dirre. Dantaa keessaniif shakartanii wal loltaniin. Sadiin baay'ata family. Biqiltuu. Wayee. Maal yoo namni akka waa dhungatu? Ewa. Sadiin baay'ata family. Bilii kiyya guutire immoo. Ewa. Wayyaa Rabbi. Ara bilii na dhungadhu. Na dhungadhu maay bilii. Itti fufi. Ah! Maamman nama akka biyyaaf geessaa barate, biyyaaf geessaatiif sirna biyyaati. Maamman nama akka follow godhaa, maamman namoo namni 500 kun. Ba fixinati. Haala fixina. Murtii guutuu ni beektaa? Murtii guutuu isa kami, isaa kami? Murtii guutuu beektu? Ka abbaa seenaati? Haa? Ka abbaa seenaati moo ka abbaa viidiyoo? Hayilama iddaa murtii guutuu. Murtii guutuu hedduu jira ree. Ka abbaa seenaatiif maal jette? Miyyoon tokko. Ka abbaa seenaati ka. Haa? Ka abbaa seenaatiif ka viidiyoo tani maqaa balleessitan sani ree. Aw, jennee maqaa balleessine tolchitee amma rabbi si baase. Sila ajandaa si godhate dalagaa hin qabu. Eenyu ajandaa na godhata? Na murtii guutoota ajandaa ol godhata? Haa. Maaliif? Guutuun beeksisa. Ajandaa ni tolcha, tolchee fida. Akka namni mana wofcoo qabutti inni wofcoo ajandaa qaba. Sii tolchee sii fides. Aniif murtii guutoo maaliif wal dhabna ree? Mucaan halkan nama dhufa. Guyyaallee haa dhufu, halkanillee haa dhufu, soke. Ummaa waliin nu buusa. Murtii. Ee, waan dhufte isaa ililli kenneyyuu. Thank you, murtii. Ililli si kanne. Thank you. Hayyeega. Thank you, Ililli, ililli keenyaan assalaamu alaikum. Maa kofalta isa? Uummati maqaa si balleessaa mi viidiyoo jee? Ni dhufa halkan. Haa dhufu ree maan. Jinniidhaan nama Yoo sana. qaamaan dhufuu dadhabe dhalatti manaa baan dhufa. Hin beektu atis. Murtii! Akkan dhufne balbala kee, okay? Ani hin fedhu! Hin fedhu, okay? Hin beektu ati. Kan kayyee adabbii kan kee himadhu, bro. Waan hin jirre naaseen booda garaa nama gubdi mucaan tun. Aboo, murtii guutuu sitti haa dhufatti galgala. Eenyu adabama? Eenyu si adabame? Eenyu?